jaalatu. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الشمع حركفونا كم جرت هردفتو تماتي channel لنا تولو جرت بك جرتنتي نجيني ربي سنولين حاجرات تجتة هرا فيديو أدى تكو سني كبديت في تنجرا هاجر أم فيديو كنا دا نفعنا تراس ننجر هردفتو تكي خبجمو أكو مبيك كم تربان كنا مدينة بتوك نرا بديت تجرا إيفامو قدة سنجرا رفيع جرا نسيمة تونيرو ميسي من نجرا لايكي تكي ما تيوان channel تجا akkasumo share godhi nama hedduu bira akka gamu walaa jijjibeesnu jalqabarratti egaa viidiyoon an isinii qabadheeti dhufe har'a viidiyoo addaati artistii keenya kabajamaa Sa'ad Awwal kan mana hidhaa keessatti daraaramee amata lamaa ol mana hidhaa keessatti rakkataatee ture amma gadi bahee akkasumo gara studio gara Finfinneetti deemee jechuudha. Artistii keenya kabajamaa Maammee Sa'iid Jamaal Hussein wal qunnamee achitti viidiyoo ajaa'ibaa tokko hojjetaatee jira. Viidiyoo sanis immoo obsaan eeggadhaa xiqqoo malee simbira ga'uudhaaf deema. Dhugaa baay'ee takka jechuudha. Inni saafaan immoo haamileedhaan ilaa akka ajaa'ibaa kanan haamileedhaan eegna jechuudha. Meedii yeroo kamitti eddan haamilee ajaa'ibaatiin reactii guyyaa sallaa lalkanii guyyaa laal ilaa akkan itti goona sinin jedha. Chaanaalii amma akka banatu taasifna amma dafne amma ammoo chaanaalii inni irratti gadi lakkisuu deemu dafnee simbiraan keenya dafnee hojjetu jira. Mee laala viidiyoo kana be rekoordii isin godheetiin jira. FB isaarratti maxxanseetii jira. Viidiyoo ajaa'ibaa qabadhee dhufaatiin jira. waan addaa waan ajaa'ibaa waan itti gammadanii itti boontan takka qabadhee dhufaatiin jira. Na eegaadha jedhee jira. Dubbisaame dubbiftanii mi akkuma gartan kana jedha jechuudha. Kanaaf artistiin keenya kabajamaan dhufaatii jira. Zim jettanii sirba maammeedhaa san jechuudha. Yeroo inni maammeen gadi lakkise reefu kunoo kuma dhibba takka galchitan jechuudha. Nama ajaa'ibtan ijoollee walloo reaaktii godhuu hin beektan waan akka sooshaal miidiyaa itti fayyadamuu hin beektan kutaa fi akkasuma immoo gandummaadhaan wal qoodu achi as baatanii mee namii takkam nami yuutuubii kanarratti reaaktii godhu mee eenyu mee dhugaa dubbatanii jaalatti hin battu eenyu namii reaaktii godhee uummata kana jajjabeessuu jiru. Naato wallo jaalatus jibbitus abbaa hiyoo sinna shaatu dhabdan anumatu of shaada gaa kalas sinni diddaniimi anumatu of shaada kanuma sinin jedha. Mee eenyu kan gandummaadhaan gara tiktookii yoo taate immoo gara tiktookii kana beektanii ni dalagneetuma viidiyoo ni poosti goone barabaana malee ajandaa isaanii wajjiniin harxummaa fi jiilleeftu guguruu dawwee baate hin jennu teenyeeti. Wanni deemaatti jiru immoo torbaan kana waan nama ajaa'ibu. Artistii keessan sappoortii godhaa gargaaraa akkamiin gargaaraa biyya jirtanitti akkamiin jechuudha. Konsertii goonee jajjabeessina jettanii osoo irratti yaada kaastanii akkasuma kanarratti yaada tokko kaastanii jechuudha. Uummanni keessan akkasuma artistiin keessan haamilee godhatee viidiyoo addaa wallaahi ijoollee sun baay'ee hamtuudha jechuudha. Akka isaan viidiyoo ajaa'ibaa hojjetan abdii qaba jechuudha. Maammee Sa'iidillee sirba hedduudhaaf biraa qaba. Sirba hedduudha kan isa bira jiru. Sirba ajaa'ibaa hedduu harkaa qaba jechuudha. Sababa isin jechuudha sappoortii godhuu dhabdanii barsilaa artistii ofiidhaa barra isanuun qabdan artistii xiqqoo qabdanii sanuu yoo jabeeffatu dhabdan immoo eenyu kan dhufeetee si jabeessuu ka'e yoo ollaan abbaan iyyate ollaan nama dirmatti jettiimi Oromoon. Kanaafuu jechuudha yoo isin gargaaruu dhabdan isaanillee nu gargaaraa gadi jedhaniiti gadi bahanii nu gargaaraa hin jedhan. Keessattuu uummanni keenya walloodhaan musliima waan ta'aniifu artistii gargaaruun eree maaliidha jedhanii kanas bakka haala hin taane tokkoon namarratti deeman jechuudha. Bifa nama jibbisiisu bifa haamilee nama cabsu tokkoon namarratti deeman jechuudha. Wallaahi nin argee jira bara. Osum ta'uutii sun hin barbaachisu ilaala. Uummanni keessan sagalee isinii ta'uu jira. Bifa aartiitiin aadaa keessan isinii ibsuutii jira. Artistiin keessan meeqa kafaltii takka illee hin argatanii bara. Waa takka namni kafaluu hin jiru namni gargaaru hin jiru. Waa takka argatu hin jiran jechuudha. Viiyoon isaanii xiqqaadha. Silaa namni viiyoo irraa argatee bara hamilee horatee viiyoo irraa jechuudha.
bakka guddaa gahee hamilee godhatu danda'a bara. Achi booda nami garaagaraa qophii jechuudha bakka garaagaraatti yeroo waamame sababa saniillee xiqqoo jechuudha sappoortii godhamuu ni mala. Kanaaf saniifillee achis hin geenye asumatti hambiftan jechuudha kan akka maammeesse. Amma walumaa galatti viidiyoon akka badheetii dhufe amma akka maammeesse isaan jechuudha. Akka san wal godhuu osoo hin taane maammeesse dhis yeroo inni qabateetii dhufe akka san akka duraanii san godhuu osoo hin taane bifa ajaa'ibaatiin akka simattan isinitti himuu dhufe kanuma. Viidiyoo immoo sa'aataa wal hojjetaatee jiru muuziqaan inni hojjetaatee jiru immoo muuziqaa ajaa'ibaa akka tahe immoo Sa'idaa wal sagalee isaanii dhageessanii mee artistii walloo keessa beekamaan tokkoffaa sadarkaa tokkoffaa qabu eenyu Sa'idaa Awwal muuziqaa jechuudha kan baateedha baasee ni beektanii muuziqaa jaalalaa baatee kan sirba baateedha jechuudha achi keessatti jechuudha irra baay'ee baateedha faarsee jechuudha waayyuu garfaa kana keessa deeme jechuudha. Kanaafuu walumaa galatti sirba saniin beekamtii guddaa ilaa amma TikTokii social media hundi jechuudha sirba san hedduu takka irratti dalagan jechuudha. Viidiyoo irratti hojjetaatee jiran jechuudha. Ilaa ammaatillee deemaatee jira viidiyoo sun ilaa ammaadha jadiida ta'e torbaan irraa guyyaan irraa jadiida ta'e jechuudha. San maaltu godhe gamta inni jechuudha xiinxala sammuu isaatuun viidiyoo san hunda jechuudha kan hunda akka viidiyoon kun irra waraabamu xiinxala sammuu isaatiin waan jechuudha nama hawwatu waan nama jechuudha nama daawwachiisu xiinxalee akka sanitti baasuu isaati jechuudha. Ammas kana jechuun ko maal isin jedhu fedhee isin fakkaatu ammas kasan caalu yoo ta'e malee kasanii gadiitii miti jechuukooti. Waan san kan caalu yoo ta'e malee kasanii gadiidhaa hin ta'u. Kanaaf ni agartan obsaan eeggadha viidiyoo ajaa'ibaa Jamaal Hussein inni immoo baay'ee takka jechuudha cimeetii jira. Inni ni beekaa jechuudha sirbi walloodhaa kun kilippii akka itti hojjetamu achi dhaqeetii Finfinnee dhaqee sargii itti qaatafariifaa achirratti illee hirmaateetii ture jechuudha. Baay'ee takka walloo qaf sinii agaltuti walumaa galatti achitti hirmaatee bifa addaatiin sargi sanillee aruusa san jechuudha achirratti illee hirmaateetii ture jechuudha fuudha saadhaa san irratti. Akkasuma immoo Jamaal Hussein bara dhaqee viidiyoo gwaa waraabulleen jechuudha viidiyoo akkas qabate jechuudha viidiyoo yeroo waraabulleen gallakkisaniitii turanii akkasuma immoo viidiyoo ajaa'ibaa hojjeteetii dhufaatee jira. Kun waan Rosaati miti akkasuma immoo waan shakkii qabu miti jechuudha akka inni viidiyoo hojjetaatee jiru xiqqoo takka malee isin bira gaa obsaan eeggadha isin jedha. Yeroo san ergaantaatti ilaala ol maali wal qooduu dhiisaatti ilaala malee jechuudha. Reaaktii akkamitti godhanii akkamitti nama jajjabeessanii kana baradhaa gadi baati yaake YouTube keenya jala waa hedduutu jira baradhaa gadi baati. Walumaa galatti viidiyoon kiyya haraadhaa kana fakkaata. Artistiin keenya san kawajamaan muuziqaa addaa ajaa'ibaa qabatee dhufaatee jira. Obsaan eeggadha isin jedha. Kanuma isin dhaamuu dhufe nagaan jiraadha turtii gaarii haga viidiyoo biraatti walitti deebinutti.